Virgie Production. Sena? Kasi barbaadu si argadhe. Har'a barbaayeen gammade. Maaliif naan jedhi kaa? Maaltu argame immoo? Akkas miti kaa. Irra deebiitoo seeraa maaliif naan jedhime? Ati immoo dhimma kee gongumaa natti hin himsin hin jenne? Tole. Ilaa. Gammachuun koo har'a adda. Beekiin bar. Beekii? Maal siif bite? Ati immoo rakkina qabda. Nabiin lamii bar. Namni ajaa'iba. Nama ajaa'iba. Garuu maaliif walii arginus hin jedhe? Hin beekne. Ani garuu maaliifan akkatti gammachuun guutame? Ati maa waan baay'ee isa jaallachuuf ka? Ani moo? Ayyeen maal hin jaalladhu jechuufi? Hin beeku. Nan jaalladhaayi. Beektaa. Beekiin baay'ee nama rara. Dhiironni addunyaa kanarra jiranuu solitti qabamanii amma isaan gaa'e. Ilaalchisaa baay'ee nama hawwata. Maal ta'a har'a osoo afaanii baafatee akkana jaalatu natti hime. Inni nama siif ta'udha. Anis baay'ee siif gammade. Inni si jaalladha eedeeta yaada. Dhugaa jettee seenaa? Dhugaa kooti. Seenaa ta'u. Baay'ee si galateeffadha. Ati hiriyaa dhugaati. Maal si godhee galatan natti baay'ifte? Miira namaa hubachuun bar namummaadha. Ati immoo anaaf nama sanidha. Har'a qabaas si dadhabe. Jedhee amma hin deema. Garuu beellanni kee hoo? Beellamni keenya hin beekne garuu har'a yookiin bor. Ani kanan jedhu. Eessa deemu fakkattuuf bareechitee? Anis nama waliin beellama qaba. Amma sittiin himu. Yommuu hin deebi'u sittiin himu. Tole kaa haa ta'u. Jedhi. Naafi ati riyaasa dhugaati. Jiruu koo keessatti nama akka keetii hiriyaadhaa oolu. Obboleessaa oolu. Maal sin jedhu? Beektaa nama jaalattuuf amma wanti jettuun hin jiru. Sababni isaas jalala gara keessa koo hin baane afaan iyyoon dubbadhe gatii isaa xiqqeessu natti ta'a. Beeka hiriyaa koo. Akkasis jechuun danda'u. Garuu waan hundaafuu
guddaan afeeratu. Ati immoo rakkinni kee kana. Galataan ofirraa na fageessita. Lammataa akkana naan jedhinii isin hin jenne. Ifama hiriyaa ko. Aafuu naan jedhe. Isa dhiisitti amma mee kam uffadhee hundee minarraa bareede. Kanaan narraan bareeduu laata? Eessa deemuun fiigaarra garuu akka ofirra bareechite? Har'alaan beellama guddaa tokkoon qaba. Baay'ee sirraa bareede. Anis har'a yookiin boru haawwii waliin beellama qaba. Ani garuu micayyoo haawwii jedhamtu san homaa isheetu hin jaaladhu. Baay'ee fokkistuu dabale. Ani ishii siif hin hawwu. Ati itti baay'atta. Nama ishii caaltuun siif hawwaale. Akkamiin akkana naan jette? Akkan jaaladhu sobeetu. Ifama hiriyaa ko. Ani bar waanan si yaaduuf. Ati bar hiriyaa kooti. Akkamiin miira koo miiti? Na hubadhu malee. Ilaal beeki. Ani miira kee miidhuu barbaadanii miti. Garuu ati nama onnee qulqulluu qabudha. Wanti siif hin galle tokko immoo waa'ee shamarranii wanni tokko jira. Shamarran yeroo baay'ee onnee kee miidhanii deemuu barbaadu. Ati immoo akka miidhamtu hin barbaadu. Kana kanan siin jedhu waanan si yaaduuf ani hiriyaa ko. Sirrii jette. Garuu ishiin humna kooti oli. Waa'ee ishii yommuu yaadu addunyaa tana harka koo irratti waan hangalfadhe natti fakkaata. Ija koo fuulduratti ishii qofatu natti mul'ata. Ishiin abjuu kooti. Maaloo akkas jecha addunyaa kun natti nukkaneessa. Ilaal beeki tolee garuu ani ilaal. Beektaa yommuu ija ishee argu waanan samiirra balali'u natti fakkaata. Gai. Samiirra bu'iitii amma maallaqoo qabaatte naaf kennu. Ati kan qabdu hundanaa kennitee maalitti hafuuf? Anaa yaadiin tolaa bira deemee fudhadha. Atumti milkaa'ee deebi'e. Hayyee hiriyaa ko naa galatu. Akkamiin an gaggeessi ture? Tole sin gaggeessa. Achumaanin tolaa bira ga'ee deebi'e. Niiki. Naafi bilbila koo dagadhi. Ati deemaa na eegee wal agarra. Tole iddoo sana naa deemtu immoo laal. Naa bilbiluu keenya irraan fadhu. Tole haa ta'u siifan bilbila. Hayyee nagaa. Naafi tole isatti seeku jarjariira baay'ee ulaa keessatti moo tole kaan turin hin turin
Naafi maal taatee turte? Baay'ee neeksitee bar. Ifa maqashtii koo anuyyuu baay'een si yaade. Garuu maal natti fufna barbaadde? Amman dhagootti baay'ee muddame. Tole sitanima isa dura garuu beekta miti. Itti baay'ee bareeda. Naafi maal gochaa jira? Ishiin baraabjuu kooti. Maal jechaani jira? Yoo tana bara jalala nan ishiitti ibsachuu sodaadhe itti naa himaa jira ta'a. Abuu ittaatu. Hiriyaan akkanaa eessattuu hin argamu. Garuu maafan itti siqee naggeeffame. Maafunni nararraasta. Natti mikaa. Tole. Har'a asitti kanan si beellamiif dhugaa tokko sitti himuuf. Eeguun dandeenye maaloo. Natti himi malee. Akkamiin sitti himu? Ilaalchi beekinsiif qabu na ajaa'iba. Akkam? Eeyyeen yeroo baay'ee waa'ee kee immuun itti kaasuun jaalatu. Garuu maaf akkatti si jibba? Maal jechaarta? Maal akka sagoota hin beeku. Garuu waa'ee kee immuun itti kaasu tasumaayyuu dhaga'uun barbaadu. Wanti isin gidduutti uumame jira. Dhaabi. Beekin akkanan godhu. Kanas matuu meesaara. Beekin akkanan godhu naafi. Amanuuf akkasitti ulfaatu naaf gala. Garuu beekin yeroo kanatti anaafis ta'ee siifis iddoon qabu. Yeroo kanatti maallaqa qofatu itti mul'ata. Kanaafuu siifis ta'ee anaafis hin barbaachisu. Osoo sitti hafee wayya. Naafi. Dhiisi maaloo akkasitti nan caccabsi. Ani barbaay'een isa jaaladha naafi. Har'aa boru jaalala isaanitti miidhiin eegaa ture be. Himbooyi. Ani bara ergan guyyaan si arge kaasee onneen kun jaalalaan madaa jira. Kana booda si dhabuun barbaadu. Aarsaa guddaa sitti kaffalee jira. Kan koo qofa akka taatuun barbaada. Naafi maal jechaarta? Haawwii! Hin deemin! Naafi. Yaa Waaqayyo! Jaalala naaf hin taane jecha. Hiriyaa kootiin mul'ata. Amma maal jedheetan fuula hiriyaa kootii dha. Beeki. Adana firiyaadha wal beeka. Garuu si miidheedha. Garuu maal godhu? Ija kootu jaalalaan qabame. Ifa manaa godhi hiriyaa koo. Ifa manaaf godhi hiriyaa koo. Ifa manaaf godhi. Boy. Jalalli bara
ati akka barbaadetti akka feete kan gootu miti. Yaa'u Waa hundaafuu naaman ishiin kan keen taate. wanta naaf hinnaan jedhe akkam godheen itti himu. Lakki yaafu hiriyoota akkas wal jaalatan san walitti naquunatti ta'a. Yaafu Yaa Waaqa, akkam godheen jaalala koo ibsadha. Hiriyaan kootis baay'ee ishii jaalata. Akkam godhu. maaf callista. Keessi koo madaa'e akkamiin haasa'u? Waa tokko sitti himu? Naafin baay'ee si jaalata. Naafin baay'ee si jaalata. Beeki maal jechaa jirta? Ati waan hin jaalattu beeki. Beeki beeki ani baay'ee si jaaladha beeki koo. Har'aa bor jaalala keenya ibsite jedheen onnee koo banaa godhee si eegaa ture bar. Beeki baay'ee si jaaladha bar. Naafin baay'ee si jaalata. Isa hubadhu. Tu beeka akkanan godhi. Otoo si jaallu nan gatin beeki. Beeki koo maaloo dhiisi. Beeki maaloo. Dhukkubbii jaalalaa keessa jiraachuu bar. Ani garuu dhukkubbii jaalalaa keessa jiraachuu sirriittan jaaladha. Beeki al tokko qofa. Beeki koo al tokko qofa akkana jaalattu natti himu. Beeki maaloo. Beeki. Ani baay'ee si jaaladha. Garuu maal godhu? Jaalala jechuun akkana. Beeki koo nagattee deemini.
Virgie Production.